Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakumullah. Share walii godhaa. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakumullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullah. Share walii godhaa. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Isinillee jiraadha insha Allah. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة الحسنى للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي هدانا لدين الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله ثم الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة كثيرة لا نحصيها، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. Hawaasa keenya qaqqaali, waa tokko tokko wal yaadachiifnaa, waa tokko tokko dubbannaa, daruuriidha. Hawaasa keenya, nuti Oromoodha, Islaama. Islaamummaan maal qabdii? Islaamni kaleessaatii fi kar'aa wal fakkaataa moo gargar jiraa? Hojjaan baafnee dubbanna. Dachiin teenna kaleessa maal qabdii, taarika maal qabdii, har'a taarika maal qabdii, amantaa Islaamaa keessatti hojjaan baafnee duddubbannaa. Maaltu dachii teenna irratti deemaa jira har'a, kaleessa ammoo maaltu dachii teenna irratti deemaa turee hojjaan baafnee dudubbanna har'a. Maaliif hawaasni dhumataa deemaa fi maaliif kaleessa hawaasni jiraataa deemnee hojjaan baafnaa dudubbanna har'a. Rakkoon eessa jirtii? Amantaa Islaama irratti nageenni maal fakkaataa? Zamoona kanatti dachiin teenna maal argattee maal dhabdee wajjaan baafnee dubbanna. Alhamdulillaahi fani'mal mawlaa wa ni'man nasiir. Rabbii nu jiraachisee dachii duniyaa tanarratti minhaa khalaqnaakum Wafiihaa nuciidukum. Warra umrii dheeraa hawwu caqasaa. Miidhama ilma namarratti, ajjeechaa ilma namarratti, qalma ilma namarratti, miidhama ilma namarratti. Minhaa khalaqnaakum, dachii tanarraa isin uumne jedha Rabbiin. Wafiihaa nuciidukum, haga isin teessifne isin teessifnee dachii tanatti illee isin deebifna jedha. Waminhaa nukurijukum taaratan ukraa, marraa lammataallee asirraa isin kaafna jedha. Dachii nu irraa isin kaafnu tana ayyi waqtin min al-awqaat, waqtima feene wayta qaxaroon keessanii gahetti, laa yasta'khiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun, dachii nu irraa isin kaafnee jala isin deebisuu hennutti, isin ammoo miskiinni an dachii jala deebisuuf deemu ilma namaa dachii jala deebisuu hin hawwinaa jedha. Hay zulmii biyya keessatti deemaa jiru, hay mirqaansuu biyya keessatti deemaa jiru. Kanarraa dubbanna. Yeroo baay'ee waa'ee siyaasarraa yeroo nu dubbannu ka'annahum akka waan roobaa hin jireetti dachii kana ol yaatanii as gubbaa guuttan. Waa'ee amantaa kanarraa yeroo nu dubbachuu dhufnan bakka isin jirtan Rabbii tokkicha malee namni tokko hin beeku, subhaana hayyul laa yamuut. Akkuma san hawaasa keenya qaqqaalii dachiin teenna waa guddaa kabajaa fuute barana. Waa guddaa kabajaa argamsiifte barana isinii himaa dhagaa. Qur'aana Makkatti bu'e. Ka dachii teenna irratti hunda hundatti qara'amu. Ka masjidatti ba'e. Masjida keessatti dhokate. Istaadiyoomii dachiin nuti nasaaraadha, Itiyoophiyaan nasaaraa jettutti gadi baasee namni dalage. Kun hadaaraa guddaadha. Kuni mul'ata guddaa ummata Islaama Itiyoophiyaatii fide. Mul'ata haddiin isaa hin beekamne Islaama Itiyoophiyaatii fide. Namni waan kana fide ammoo haga ammaa hin mul'anne. Namni waan kana fide haga ammaa hin mul'anne. Maalummaan isaa, eenyummaan isaa kun namni sadarkaa guddaa Islaamni gariin isaanii Itoophiyaa keessa Islaamni jiraayyuu jedhu, haa huwa Islaamni Itoophiyaa keessa hin jira jedhee gadi baasee mul'ise. Sheekh Nuuruddiin, Ustaaz Nuuruddiin. Garuu namni kun miidiyaa tokko irratti hin mul'anne, miidiyaa tokko irratti haga ammaa naasoyne, namni illee aalimni illee waan isaan dubbanne, badhaasa wahii hin arganne ummata Islaamarraa. Ummanni ulamaa allee gadi bahee waan isaa hin dubbanne, gariin ammoo hin qeeqayyu, osoo nuun hin mari'atin fide waan kana jedhee qeeqayyu. Kana nu keessatti argaa Rabbiin, hinaaffaa kana nu keessatti argaa Rabbiin dhiiga keenya rakasa nu biratti godhe. Dhiiga keenya rakasa godhe. Hinaaffaa kana argaa Rabbiin dhiiga keenya rakasa godhe. Namni kun silaa har'a social media kana guutee deema. Silaa har'a social media kana guutee deema. Hafazaa Qur'aana Kariimaa miliyeenaan baase. Moo qabeenya hin qabu, moo abbaa isatti hin beekamne, moo maaliif dhokachuu danda'ame social media irratti inni? Maa badhaasa dhabe namni sadarkaa hagana qabu, 60,000,000 yookiin miliyeena wayi nama islaama tahu Itoophiyaa keessatti? Haa huwa islaamni ni jira biyya keessa. Ila Qur'aanni ni jira biyya keessa. Ulamaa'iin ni jira biyya keessa. Yoo isin argisiisuu barbaadde kottaa jedhee biyya teenna keessa fide. Walaakin irrumatti dhayattee isa achi jalatti awwaaltee ofii mul'atan baay'een isaanii argutti jirra. Maa ta'uu danda'ame kun? Kana arga. Rabbiin aalamaa akka ganda gandaan, akka beekumsaan, akka dandeettiin, akka qabeenyaan nu wal fillee wal badhaafnu quba qaba Rabbiin. Kanaaf zulmii kanan jedhamne nurra kaayee dhiiga keenya rakasa godhe. Dhiiga keenya rakasa godhe Rabbiin aalamaa. Kaleessa ulamaa'a biyya biratti hawwinu, ganda biratti hawwinu, ulamaa'a profeesara Qur'aanaa kan Maleeziyatti hawwinu, Turkiyatti hawwinu, Paakistaanii hawwinu, eessa biyyoota addunyaa kana musaabaqaan Qur'aanaa irratti godhamu. Hal profeesaroonni kun dhufee dachii teennarra guyyama tokko seenaa kana gabaasaa jennu, alhamdulillahi fa ni'mal mawlaa wa ni'man nasiir. Namni dhokataan ka social media irratti hin beeyne, ka Rabbiin malee namni tokko hin beeyne, ka fakkii Julaybiib, Allahu akbar, gadi ba'ee islaama Itoophiyaa isiniin jedhe, walaa Silxee hin jenne, walaa Uraagee hin jenne, walaa Oromoo hin jenne, walaa dubartii hin jenne, walaa dhiira hin jenne, walaa daa'ima hin jenne. Haa huwa kunoo dachii teessan irratti osoo wal fixxaan meeqa jirtu, akkamitti osoo nuun hin mari'atamin, akkamitti osoo nuun hin haasayamin, osoo akkamitti wamaa adaraakum adada akkamii tafashiltee Qur'aanni Rabbii istaadiyoomii dachii dachii nuti warra Masiihii jedhamu, kuffaaraatii jedhamu Itoophiyaa keessatti isinitti agarsiise. Ustaaz Nuur. Walaakin shamaree takka ka suuraa isaa maxxansituun agarre. Shamaree takka ta Islaamaa ka suuraa isaa maxxansituun agarre. Ani maxxansee suuraa isaa like dhibbama meeqattu irra jira. Wayita geeraraa tokko, weellisaa tokko, wamaa adraakum, wallaahi dalagaa isin Rabbii walitti dalaydan akka isin fokkattu. Weellisaan tokko as baanaan miliyeenaan maxxansitan. Miliyeenaan. Shamareen takka sirbinaan miliyeenaan. Limaadaa akkana ta'uu dandeettan isin? Limaadaa akkana ta'uu dandeettan? Istahyaytu minkum, isinirraa saalfadhe. Maal jedha beeyta? Profeesarri sun. Ummi Haani, Ummi Ayman jedhaa bara. Ummi Ayman, profeesarri sun, profeesarri dinuu sun, Ummi Ayman, shamareen teenna ta achi jirtu. Eeywaa, hal isin Ummi Aymanii? Ummi Ayman, eeywaa, hal isin Ummi Aymanii? Warra Ummi Aymaniin fakkaatu moo fakkeeffattuudha? Su'aaluun axraahu, gaafii ani darbu ka deebii hin qabne. Wayita profeesarri sun Ummi Ayman, eeywaa, istaadiyoomiin marti. Walaakin nu Ummi Aymanii miti. Wallaahi nu Ummi Aymanii miti. Wasfi Ummi Ayman hin qabnu. Ummi Ayman immoo laa summa wallaa. Wayita isin deebii akkasii deebiftan ammoo, wamaa adraakum, deebii isin deebistan ta dalagaa teessanii waliif fakkaanne. Na argaa baay'ata. Na argaa baay'ata baniin Aadam haga anaan bahuttu Ummi Ayman, aywaa. Ummi Ayman, naam, Allahu akbar. Warra Ummi Aymaniin isin yaadachiise maa maxxansinaa, maa waa'ee isaan dubbatinaa? Nama hadaaraa hagana qabu, hadaaraa fakkiin isaa hin beekamne fide dachii teennarra, maan dubbatinaa waan Ummi Ayman? Ummi Ayman, aywaa. Li'annahu Oromoo. Isaa kanattu Oromoodha. Sababa saniif affanamee awwaalame. Li'annahu qabeenya hin qabu. Sababa kanaaf affanamee awwaalame. Walaakin osoo ilma abbaa qabaataa qaba ta'e. Osoo ilma abbaa dandeettii mul'ataa ta'e mootummaa biratti dachii adda addaatti wallaahi faffacaafta yoon dachiin marti isa. Dachiin marti isa. Walaakin summa walaakin nama isin caalu biratti beekamaa Rabbii aalama samaawaataa dachii. Walaakin malaa'ikaan suuraa isaa samaawaata dunyaa keessatti facaaftee jirta. Jirti abboo nama sha'aa'ira diin islaam ka hagas ga'u gadi dhiise. Isin ummanni islaamaa islaama jettan maa gadi hin dhiisinaa suuraa isaa, maan dubbatinaa dhimma isaa, maal dubbatinaa qadiyyaa isaa, maan dubbatinaa badhaasa isaa, maa istaadiyoomii qabdanii isan badhaasinaa? Sha'aa'ira diin islaam ka hagana ga'u fide hamilee nama meeqaa kuffiftan, walaakin isin kuffaara Itiyoophiyaa nutti gammachiiftan. Nama kana gadi awwaaltanii wayita weellistoota hadaraa goona. Weellistuu wayii waa baaftee jennaan weellisaa wayii maraate abbo. Feesbuuka kana badheen teettu hin jiru wallaahi. Feesbuuka kana badheen teettu hin jirtu, dubartii dhiiraan kun daansii, kun like, kun share, kun maal, kun suuraa isaa olii gadi gara gaggalchee. Walaakin nama sha'aa'ira diin islaam fidee balbala dura isin dhaabe. Har'a majlisni Oromiyaa taa'ee wal filaa jira. Qadiyyaa namicha isaa shee ustaaza sanii namni tokko dubbatee hin dubbanne. Limaadaan dubbatini. Nam tokko ani taa'ee caqasaa, nam tokko hin dubbanne. Qadiyyaa isaa nam tokko hin dubbanne. Ufumaa wal badhaase baay'een. Ufumaa wal badhaase baay'een. Allahu akbar. Allahu akbar ما أعظمك. أم أيمن، أيوة، تعرفون أم أيمن بيتني البركة الحبشية مكان إسي بيت أم أيمن يا شمريتين. أم أيمن، أم أيمن haadha rasuula Rabbii hoosiftee guddifte. Ummi Ayman, Allahu akbar, haadha rasuula Rabbii hoosiftee guddifte. Ummi Ayman abbaa rasuula Rabbiiti. Lachuttuu gara abbaatiinillee gara haadhaatiinillee tajaajilte. Dachii Habasharraa baate. Isin har'a san fakkaattanii. Dachii Habasharraa baatee rasuula Rabbii guddifte. Guyyaa tokko rasuula keenya waan jedhe sallallahu alaihi wasallam, tasma'uuna jayyidan akkaan. Ha? Namni dubartii warra jannatarraa fuudhuu barbaade falyatazawwaj Ummi Ayman jedhe bar rasuulli alayhi salaatu wassalaam. من أراد أن يتزوج امرأة من أهل الجنة فليتزوج أم أيمن. Ati sani har'a Profeesarri sun taarika isii ka daggatamte Ummi Ayman magaalaa kuffaaraa marfamte keessa dhufe. Ummi Ayman, aywa, من أراد أن يتزوج امرأة من أهل الجنة فليتزوج أم أيمن. Namni shamaree jannataa fuudhuu barbaade haadha Ummi Ayman haa fuudhu jedhee bar rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Ati har'a isii fakkaattamoo Ummi Aymanii Maayikil Jaaksan fakkaattare? Ummi Aymanii Maayikil Jaaksan immoo Ummi Aymanii Nabi Muhammadin guddifte fakkaatta? Wayita nama diinii kee, sadarkaa diinii keetii, sha'aa'ira diinii keetii ka biyya san keessatti dhokate istaadiyoomii kubbatti mul'isee, miliyeenaan miliyeenaan istaadiyoomii kubbatti gadi baasee, nama dhokate irraa dubbanna. Nu namni nu hajajuuf gugurdarraan dubbannu, nama gugurdaan qaddafnu nu Rabbi aalamaa malee. Nama dhokate, nama Rabbi biratti sirriin isaa jiru, namni dhokatamu nama Rabbiin biratti sirrii jiru awwaalan jedhu ufii uf beeksisan kanarraa dubbanna malee nuti ummatoota ufii uf beeksisan, ufii ol kakaasan irraan dubbannu. Nu ayyi waqtin min al awqaat waan Rabbiin jaalatu qofarraa dubbanna. Namni isin amma wayita nama kana suuraa isaa maxxansuu diddanii, anuu maxxansee like gabaabaa irra kennitanii, Ummi Eeymanii Maayikil Jaaksan immoo isin Ummi Eeymanii Nabi Muhammadin guddifte alayhi salaatu wassalaam. Sinii galaami jayyidan. Nama shawwadinaa, in shawwaddan, Rabbiin ammoo shawwaddan. Ummi Eeymaniin rasuula Rabbii wajjin sallallahu alaihi wasallam hijiraa baate. Ha? Hijiraa baatee bar guyyaa Hunayni ilmi isii du'e. Guyyaa san hin boonne. Maal jette beeytanii Ummi Eyman? Haala Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ruuhiin jiruun, haalli Rasuulli Rabbii ruuhiin jiruun, laa yuhummunii, na yaachisu jette ilma isii ka du'e. Ati Ummi Eymanii Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam guddifte moo Ummi Eymanii Maayikil Jaksan fakkaattan? Wayita weellistoota akkana harcaaftanii, dubartii wayii weellisa baafnan facaaftan, dhiirti wayii weellisa baafnan facaaftan. Wayituma namni diin kun gadi bahee waa tokko sha'aa'ira keessan akka amantaa Islaamatti isinii mul'isu, sha'aa'ira keessan akka amantaa Islaamatti isinii mul'isu, achi bahee yoo ummanni gugurdaan qabeenya qabu ka gubbaa jiru ka Land Cruiser Lexusii oofu mangistiin isa beeku isa dhoyse, isinillee walumaan dhoysitan jechuu. Allahu akbar! Ustaad Nuruddin, qadriin kee Rabbi biratti haa dubbatamu. Shokolaataa dachii biran eegin. Shokolaataa dachii bira hin eegin. Walaakin Rabbi biratti yoo dubbatame afdalu bikathiir, irra hedduudha. Isinii galaami. Ummi Eymaniin Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ardaa. Ummi Eymanii isin kalees eeywaa Ummi Eyman eeywaa fakkeeffattanii san argitanii. Ummi Eymanii isin kaleessa fakkeeffattanii san argitanii. Rasuulli keenya Abu Bakr, eega Rasuulli Rabbii du'an alayhi salaatu wassalaam, Abu Bakr Siddiiqii fi Umar ibn Khattaab bira dhaynee mee Ummi Eymanii tan haa ziyaarru. Ummi Eymanii tana haa ziyaarru, akkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam kaleessa ziyaarutti. Sadarkaa hagana qabu qabdi dachii teenarra dubartiin dhalatte Ummi Eyman radiyallahu anha ardaa. Akkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam kaleessa isii ziyaarutti mee haa ziyaarru jedhan. Eeganaa Ummi Eymanitti wayta ol seenanii jedhan, ha Ummi Eyman imimmaan gadi nayxee bootte. Wayta Abuu Bakrii fi Rasuulli keenya itti ol seenan sallallahu alaihi wasallam imimmaan gadi nayxee bootte. Maaltu si boochisa jedhanii gaafatan. Wallaahi wanni biraa nan boochisu jette. Wahyima samaawaata irraa cite kanattu na boochisa jette Ummi Eyman. Umarii fi Abuu Bakri illee waliin gadi taa'anii Ummi Eymanii wajjin imimman gadi naqutti gadi taa'an. Kaleessa Ummi Eyman wayita jedhan istaadiyoomatti na'am na'am eeywaa jedha dubartiin marti. Sila Ummi Eymanii fakkaattan moo Ummi Eymanii Maayikil Jaaksan fakkaattarree isin amma? Haqiiqaa yoo isinit dubbate isin najaa haa baataniifi malee isin jibbaa fi misa bakoo. Dhageettanii wayita sirbaa wayii waa baasu isin. Wayita sirbaa wayii rakkatu, wayita sirbaa wayii waa baasu isin. Maa deeggartan sirboota isinin jechaa miti ani. Hinaaffaa isinin fakkaataa mi kun? Isinin facaaftan, like gootan, share gootan, social media mararra aftan. Walaakin maqaan kee Umari, Muhammadi, Aliyyi, Faaxumaa, Khadiija, Aisha, Sumayya, maqaa akka inni babbareedu, sadarkaa akka inni itti qabu, warra waan maqaa keessan kana bareechisu fidu ammoo wammaa adaraa kun ka isin achi jettanii hin laalle, wallaahi akka isin fokkattan. Isinii galaami, haasoyni an haasawu kun jayyidan isinii gala, akkaan isinii gala. Namni sun akka Oromootii miti, akka Muslima Itoophiyaatti, wallaahi social media miti. Social media miti, sadarkaa addaa argachuu qaba. Guruppii tokko tokko keessa jirra ka WhatsAppiin qeeqan, osoo mariin hin fidin, osoo maaliin hin jedhin, ka maal ka jiruu isaa jaartii isaa malee sadarkaa tokkorra gahuu hin dandeenye. Qeeqa buusa gariin isaa qeeqa. Maal wanni akkanaa hin ta'u marii malee, wanni akkanaa biyyi kufti. La wallahi biyyi mataan isii ol fuudhame. Kuffaara Itoophiyaa matattu gadi caccabe wayita profeesarri sun Ummi Ayman. Allahu akbar. Achi wal gahe Allahu akbar jedhaa bar. Allahu akbar jedhaa bar abboo. Nama waan hadaaraa hagana qabu. Hadaaraa hagana qabu ka biyya keessatti dhokate. Ka takkaa zamana Najjaashirraa wanni akkanaa biyya keenya keessa hin dhufin osoo isin hin beekin. Osoo isin hin beekin da'oo teessan isin fide walaakin waan isaa dubbachuu hin dandeenye isin. Waan isaa dubbachuu hin dandeenye isin. Rakkoo keessan achitti ilaala. Walaakin yaa Rabbi jettan, yaa Allah jettan. Bakka waan Rabbii kana ammoo gadi qabdan. Hin dandahamu kun. Istaadiyoo san keessa namni guute Bilaaliin nu yaadachiise. Bilaal bin Rabaahaa dachii teenna irraa bahe. Radiyallahu anhu arda. Hal antum dhiirri achi keessatti argame Bilaaliin wal fakkaatanii laa thumma laa. Thumma laa wallaahi. Bilaaliin wal fakkaattan mithaala Bilaalillee hin qabdan. Istaadiyoomii san kee haga anaan boottan keessa jira. Istaadiyoomii san keessa guute warra Umm Eyman cufne achitti. Bilaalii yaadanne. Bilaal bin Rabaaha mu'azzinu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mu'azzina rasuula hal Bilaalii wal fakkaattanii laa samaawaataa dachiidha Bilaalii wal fakkaannu nu. Bilaal radiyallahu anhu ardaa gurraacha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu'azzina rasuula Rabbii li'awwali marra nama Ka'abaa gubbatti bahee azaana Rabbii ban. Bilaal ka Qureeyshi akka gabratti bitattee harkaa qabdu ka qananii akkam keessa jiru yeroo san keessatti zamana rasuu kufrii keessa jiru Bilaal. Egaa warra Bilaaliin uf fakkeessu. Kufrii akkam keessa jiru Bilaal bin Rabaahaa radiyallahu anhu ardaa guyyaa ummatoonni sahaabaa rasuula alayhi salaatu wassalaam Yaasir tumutti gatteetti Ammaar bin Yaasir fa'a namoota baay'ee baay'ee tumutti gadi teette inni gabraa isa tumsiifna jedhanii halangee harka kaayan. Inni gabra biyya ambaa keessatti inni gabra isa tumsiifna jedhanii halangee harka kaayan Bilaaliin. Walaakin wayita bira dhaqee jedhu wanni kun zulmii tahuu beeke jedha halangee tanaan dhahuu didee darbe baretti. Halangee tanaan dide. Badala isa tumee najjahu ufii tumamee saharaa keessatti dhakaan irra kaayamee ahad jedhuun beeytan. Qissaa dheeraadha. Walaakin Bilaalii san fakkaattanii har'a. Har'a Bilaalii san fakkaattanii namoonni gariin zaalima wajjiin dhaabattanii hawaasa nagayaa ka lafarraa duguugamaa jiru wallaahi istagrabtu ajaa'iba Rabbii kana agarre barana warra diiniin qaama dhiqatu fakkeeffatu diiniin baay'ee agarre barana wallaahi. Bilaalii san fakkaattanii hin fakkaattan midaala isaayyuu hin qabdan wallaahi haga anaan bahutti. Bilaaliin radiyallahu anhu ardaa ha osoo sahaabaa wajjiin taa'anii hoggantoota waraanaa filutti jiran dhagasiima jayyidan akkaan hoggantoota waraanaa filutti jiran wanni kun sirrii hin filamne jedhe Bilaal isaan keessaa. Wa anta kaman yaa ibna Sawdaa jedheen Abuu Zarri al-Gifaarii radiyallahu anhu ardaa atillee nu dura deemtee dubbii nurra qabda yaa ilma haati gurraachaa jedheeni bar guyyaa san sinii galaami. Bilaal aaree achi bahee Rasuula Rabbitti alayhi salaatu wassalaam dhaqee himate. Abii Zarr Wayta Abii Zarri achii bahu Bilaal mana Rasuulaatii baha alayhi salaatu wassalaam. Abii Zarriin gaafate Rasuulli. Ayyarta bi ummihi haadha isaatiin isa eeybessite yaa Abuu Zarri jedhee roolee bar Rasuulli sallallahu alayhi wassalam. Guyyaa san Abuu Zarri deemee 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 Bilaaliin soqee mataa fi boqoo kanaan sujuuda lafatti dachii biyyarratti godhee haga ati luka kee kana fuutee mataa kanarra na keettutti ol hin jedhu jedheeni bara Abuu Zarri radiyallahu anhu ardaa. Haga ati luka kee kana fuutee mataa kanarra na keettutti ol hin jedhu jedheeni bara Abuu Zarri. Isinii galaami. Eeganaa Bilaal itti gad jedhee ol fuudhe jedhe wallaahi yaa Abaa Zarri jedheen. Fuula Rabbiif guyyaa tokko sujuuda goote luka kiyyaan irra dhejjadhu jedheen. Wajhun sajadat lillaahi lan axaa qadamii jedheen alayha. Fuula Rabbiif guyyaa tokko sujuuda goote irra lukan kaayadhu. Bilaalii san fakkaattanii isin. Fakkaattanii isin. Osoo Bilaalii san fakkaattanii sheeynii muhaadaraa Qur'aanaa, musaabaqaa Qur'aanaa dachii teenna fide tun wallaahi fadaa'a gubbaa, satilaayitii gubbaa jira. Walaakin ani maa hin fidin, ani maa hin tolchin, ani bakka kana maa hin hogganinittu isa ol dhoogge. Walaakin isattu liksisiin hin qabne, BMW hin qabne, Land Cruiser hin qabne, isa dhoogge. Walaakin Rabbi biratti afdalu wa afdalu wa akthar wa afdalu bikathiir isinirra wallaahi. Warra hinaaftuu isa caala harka billion namni Rabbi biratti sadarkaa qabu caala nama shukolaataa biratti sadarkaa qabu irratti. Eessa jira shamarri Oromoo Islaamaa? Eessa jira shamarri dhiirri shabaabni Islaamaa? Ka nama kana sadarkaa hagana biyya keessatti godhe ka dhoyse. Warri Bilaal jedhanii itti lallaban Bilaaliin hin fakkaatu. Warri Ummi Eeymeen jedhanii Ummi Eeymaniin hin fakkaatu. Kaleessa akkanaa miti qissaan akka itti qaraane wallaahi abbaa waan dalageen saadama taarika abbaa hatanar. Muzayyifuuna taarika warri dachii kana guute warra taarika namaa hatu. Warra taarika namaa hatu wallaahi. Shukran. Nu qabeenya qabaannee waa si hin goonu, Ustaaz Nuuruddiin, walaakin Rabbiin samaawaataa dachii kalaqe waa si haa godhu. Hin fakkeeffannu, bakka namni fakkeeffatu dhayxee, walaakin qalbii teenna keessa jirta. Qalbii Rabbal Aalamiinaa mootii samaawaataa dachii kalaqe si haa dubbatu waan kee, eenyummaa kee. Isinii galaami. Hawaasa keenya, biyya teenya ka Qur'aanni irratti qara'amee dachii san irratti akkaan Qur'aanni irratti qara'amee, siiraa sahaabaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam irratti dubbatamee, dachii sadarkaa qabdu taatee addunyaa kanarratti mul'atte, walaakin dhiigni namaa keessatti yaa'aa jira amma. Dhiigni namaa keessatti yaa'aa jira. Dhiigni namaa keessatti yaa'aa jira. Nama dhiiga kana gadi jiisu namni hin beeku, martuu ni waakkata. Kun Shanee jedha, kun Badhaadhina jedha, kun Faannoo jedha. Walaakin warri dhiiga kana gadi naqu Rabbiin malee namni tokko hin beeku jechuuf waan zaahira agarre irraa ni dubbanna. Waan hin argin irraa ammoo hin dubbannu, Rabbi itti nu gaafata. Dhiigni gadi jigu kun 100% harka 99 tuqaa wayi ummata Islaamaa qofa. Limaadha? Dhiigni gad jigu kun ummata Islaamaa qofa. Amaara ta'e, Oromoo ta'e, Silxee ta'e, Uraagee ta'e, dhiigni biraa hin tiifama. Dhiigni gadi jigu kun ammoo dhiiga ummata Islaamaa qofa. Maaltu kaxaxamee biyya keessa deema? Maaltu dalagamaa jira? Isinitti hin fakkaatin. Isinitti hin fakkaatin. Kaleessa Wallagga keessatti, kutaa Oromiyaa keessatti namoota baay'inaan Islaama tahan makaan qaban, akka ma'luumaanni nuu dhufetti jechuun, akka Islaama tahan wareegan. Hattan dubartii ulfaa qalanii daa'ima garaa fuudhan jedhan. Kanarraan dubbannu nu. Kanarraan dubbannu eenyutti itti dalageen beeytan? Kun Shanee jedha, kun mootummaan maalii jedha, kun maalii jedha. Waraanni Adda Bilisummaa Uummata Oromoo wareegama uummataa yoo barbaade yoona kaan miliyoona waraagee jira. Walaakin wareega isaanii namatti sabaaf sallammii wareegan hin agarre. Rabbii tokkocha beeka nama uummata kanatti dalage. Nullee hin beeknu, Rabbii tokkochatu beeka. Hattan mana isaaniitti bayanii baqatanii dubartii dhiiraan daa'ima guuratanii. Yoo manni Rabbii kun bakka itti najjahan taate, masjidni waan garaa si nyaatu bar. Manni Rabbii, masjidni, yoo bakka itti nama baasu taate jedha. Mee mana Rabbii kana keessatti haa baqannu jedhan abbo. Gaarri gaaratti nun dhiisan. Manni ka itti ol seenanii itti nu wareegan. Ijoollee haguma hafte guuraa, bakki itti baqannu yoo jiraate dhagaya. Warra Ummi Eeymaniin "Eeywaa" jedhu, warra Bilaaliin "Na'am" jedhu. Bakki itti baqannu yoo masjida Rabbii ka taa'u, masjida Rabbitti kan nu dhiiftu taate. أي ظالم هذا؟ والله سبحان حي لا يموت. Masjida Rabbii kana keessatti yoo baqanne, mana amantaa kanatti yoo baqanne, hoffoluun oollu jedhanii mana masjidatti ol duudan jedhan. Bakka tokko wali qabamee fi miti, warra masjida kasan keessa jiru, dubartii, ijoollee, manguddoo hin jenne, itti ol duudanii xiyyiitiin masjida san dhiiga deebisanii biraa bayan jedhan. Eegasii rashanne jedhanii wal gayanii, kolfanii, taphatanii, arwaaha daa'imaa, arwaaha dubartii, ruuhii dubartii. Wallaahi, wanni mootummarraa dhageenye eegasii waan ajaa'ibaati. Shanittu akkana dalagee jedhe abboo. Shani akkana dalage jedhe. Nama dalage Rabbii tokkocha jira. Taaqiin hin jiru. Namni du'a biyya keenyatti shawaarii amara irratti du'a. Shawaarii amara irratti du'a. Ajaa'iba! Nama isa fixu Rabbiin malee namni tokko hin beeku. Martuu waakkata. Gariin aalamaa waan si gaddisiisu, "Yaa Rabbi, mangistii keenya kana nu tiisi" jedhee du'aayii godha. كلكم راع ومسؤول عن رعيته jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. "Yaa Rabbi, mangistii keenya kana nu tiisi" jedhee du'aayii godha. Wallaahi, aalimni guddaan. Maa baataniituma ummata wareegamu ka islaamaa kana dhiisaa, sabaaf salammii Oromoo siyaasaa kanneen naqaa lafatti gadi ashawaan haa nyaatu. Ta haqiiqni haqiiqaa haa godhamu jettanii har'a akka majlisa Oromiyaa ijaaruu baatan kanatti maa baatanii dubbatinaa dhiiga ummata sanii? Wallaahi. Islaama. Ayyin kaan hin nashaaxinaa. Eenyullee hin dubbannu, waan Rabbiin jaalatu qofa dubbannanu. Maan dubbatinaa? Wallaahi. Arwaaha akkanatti yaatu kana maan dubbatinaa haga ebaluun fille, ebaluun fille jettan. Achirratti baatanii idaanaa gootan, akkana akkana akkana, mootummaan maalii haa eenyu itti dalagee beeyta? Yoo mootummaa ta'e beeyta, taaqiiqa goote ati. ولكن ثم ولكن Rabbii hawaasa sanitti akkas dalaysiise san argite, nama hawaasa sanitti akkas dalagee Rabbii aalamattu beeka. Rabbii aalamattu beeka. Cinqaa isaan keessa jiru Rabbii aalamattu beeka. Ka gariin isaanii "Ijoolleen tiyya shanin dhumattee, lamaan jalaa bahedhe" jedhaa barabbo. الله أكبر. Ya'juujii ma'juujii dachii sasseene Rabbii aalamattu beeka. ولكن يا خالق الخلق، يا واحد الأحد، يا فرد الصمد، يا حنان، يا منان، يا جبار، يا ستار، يا قهار، يا عزيز، يا غفور، يا ودود، nama hawaasa akkasitti itti dalagee daa'imman بأي ذنب قتلت rashanee, dubartii rashanee biraa deeme san, يا حنان، hal du'aayin teenna qeebalamtii Rabbi biratti? Teenna Rabbi aalama beeka. ولكن warri miidhame sun دعوة المظلوم عند الله مستجابة. يا حنان, akka garaan nu gubatetti, garaan nu bobayetti, Gammachuu hin qabnu. Ummata sanitti akkas dalage san, yaa Rabbi, waan harkaa qabdu itti dalagi. Yaa Rabbi, nurraa dhokatee jiran beeynu eenyu akka itti dalage. Yaa Samadu, yaa Qaahiru, yaa Qaadiru, yaa Muqtadiru, yaa Jabbaaru, yaa Sattaaru, yaa Qahhaaru, yaa Aziizu, yaa Gafuuru, yaa Muntazir, irraa dalagi, yaa Rabbi. Irraa dalagi, mootii aalama, ajaa'iba qudraa keetii ummata zaalimtoota irra nu agarsiisi, yaa Rabbi. Zaalimtoota irra nu agarsiisi, yaa Rabbi. Duniyaa tanarraa hin fe'atta. Wallaahi, qabeenyaaf hin bololin. Duniyaa tanarraa taarika fokkataa fudhattee, zaalima baattee, duuyda irratti hawaasa Islaamaa, hawaasuma kam ficcisiiftee, sayas'aluka rabbuk. Wallaahi, takka takkaan si gaafata, waan jawaabdu sittu beeka. Ajaa'iba qudraa keetii. Yaa Rabbi, faannoo Mililik. Yaa Rabbi, faannoo Mililik. Yaa Rabbi, faannoo Mililik. Yoo nuti Amaarri haa du'u irratti mirqaanne, nuun tumsi, yaa Rabbi. Amaarrummaan nagahaa tokkocha haa du'u yoo jenne, nu qalbima keessa yoo yaadnu, sabaaf sablammii kam nuun tumsin. Akka kiyyatti ani nama nagahaa, Amaara ta'e, Oromoo ta'e, Pheenxee ta'e, Islaama ta'e, Kiristaana ta'e, Ortodoksii adda addaa, nama nagahaa ka lola keessa hin jirre ruuhii isaa ajjeesu kamuu ni balaaleffadhaan. Kamuu hin balaaleffadhaan, hin shajja'u'an. Amaara nagaa fixuu hin shajja'u. Hin gargaaru'an. Kiristaana ta'e, Amaara ta'e, Kiristaana ta'e, Islaama ta'e. Namni ammoo wareegama kana jala qabe faannoodha. Faannoodha. Yaa zama Mililiki zamachaa sanniini. Yaa Aziz. Yaa Aziz, ummata arwaaha namarraa dantaa hin qabne kana limaadhaa dhiifte, yaa Rabbi, yoo jenne, sittu beeka akka godhu. Akka qawmii Luux balaan isaan tuqe. Akka qawmii Aad balaan isaan tuqe. Akka qawmii Samud balaan isaan tuqe. Yaa Rabbi, akka qawmii Fir'aawna ganama faannoon dammaramtee dhabamamte. Yaa Rabbi, innahum mujrimiin, ajjeessota qaltoota kanneen, yaa Rabbi, ajaa'iba qudraa keetii nu agarsiise. Eenyuttu isii ijaare, eenyu isii duuba dhaabate, eenyu isii qarqaaraa, san mawdu'a keessa seennuu miti, yaa Rabbi, ma'asiyaa. Walaakin warra isii ijaarellee, warra dalagaa isiitiif gammadullee, warra isii ijaarellee, warra dalagaa isiitiif gammadullee, ajaa'iba qudraa keetii nu agarsiisi. Namni dhabamaa jiru isinii himaa dhagaa. Amma yeroo ammaa kana namni itti xiyyeeffamee dhabamaa jiru, amma yeroo kana raqmiin tokko Islaama, lammaffaan Oromoo. Tokkoffaan Islaama namni dhabamaa jiru. Namni dhabamaa jiru Islaama. Nama masjida keessatti duudee, kun mana Rabbiiti, keessatti najaa bahuu barbaanna jedhu keessatti ol duudanii wareegan. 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 Martuu hin waakkata. Anaa miti, anaa miti jedha. Eenyutu beeka? Rabbii tokkocha. Ajaa'iba qudraa isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Ajaa'iba qudraa isaa. Ajaa'iba qudraa isaa mootiin aalamaa nu haa agarsiisu. Wallaahi, kaluu kanatti. Rakkoo nu keessa jirru kana argitanii, ka Rabbi malee addunyaan hin beeku. Sheeyni sun, amma profeesarri sun, baladu Najaashii jedhee nu waama. Waan nu keessa jirru maa ittiin himina? Baladu Najaashiin dachii maratti gorra'amaa jirti, maa ittiin himina? Baladu Najaashiin namni hin ajjeesaan, waan ajjeesu hin beeknu, Qur'aana itti nuu qara'i dachii tanatti, maa ittiin himina? Haga baladu Najaashii yoo isinin jedhan naam jettan, akka nama jiru marti keessan mayyita. Maaltu jira? Nama gorra'amee haqee hin jiru, awwaalaniituma biraa taran, kaan waraabessattu nyaata. Hin jirra! Maal jirta, wallaahi? Maal jirtan? Hin jirtani. Kalas intahaa qadiyyaan keessan. Taarika muzayyafa oli gubbaa kanan oofinaa kaartoona, hin jirtan bes. Warroota gaabduun masjidaa. Goojjami moo Gondariin keessatti gube? Mootummaan waraana itti fe'ee uummata san gara seeraan dhiyeessine. Kaleessa obboleeyyan teenya tawayyulloo Ayisuus irraa guura jedhe. Ka dhibbarraa dhibba suuraa itti mul'ifne ammoo uummanni dhumate sun uummata Islaamaati. 99% tuqaa wayi. Oromoodha Islaama. Weellistoonni, weeddistoonni, aktivistoota mobbababba jedhan kunniin Finfinnee keessaa bayanii kulliin isaanii uummata sana Ayisuusarraa gadi baasanii gorra'anii kunooti ila uummata kana uummata namni fixe maa mootummaan naannessee uummata san qabee seeratti hin dhiyeessin eega seerri biyya keessa jiraate. Ifaan ifatti kan itti mul'ifne. Ka sehaan ammoo shanet dalaga jedhanii ganda duuluu, ganda dammaruu, ganda balleessuuf faayidaan hin jiru. Namni ta haqiiqa godhu dhugaan ganda san seenee ummata sanirratti wareegama laawwate tarkaaffiin kan hin jedhamne irratti yoo fudhatame ani warra deeggaru irraayya. Walaakin osomaa naqqaqin ebaluttu kana dalage jedhanii ganduma Oromoo ta'eef itti duuluu hin qarqaaru. Haqqaqamuu qaba. Wayita sabni Amaaraa dhumatu Parlaamaan marti huccuu gurraachaan guuttee iyyiti. Ustaaz Kaamil Shamsoodha dubbate. Jazaahumullah. Wayita sabni keenya dhumatu ammoo walaa fikr. Wayita islaamni dubbatu ammoo namni irraan dubbanne. Waan kana in idaannaa jedhan. Dawlaa ofii bulchan keessatti. Warra nu miidhe. Kulli warra nu miidhe. Warra fuulduratti illee nu miidhuu deemu waa nutti kaxxaxu nu beeynu nu namatti waan kaxxannu. Nu namatti waa hin kaxxannu nama waa nutti kaxxatu nama nu durallee nu miidhuu deemu. Nama nurratti harka dhiqatu dhiiga keenya irratti harka dhiqatu maslahaa isaatiif. Rabbitti kennine nu wallaahi. Rabbitti kennine Rabbi lafatti hin gatu ammoo. Nantadir mataa yantaqim minhu yoom irraa gadoo bayaa qofa eeyna. Yoom irraa gadoo bayaa qofa eeyna baay'ee zaalimtoota irraa qadoo baye Rabbiin. Innaa minal mujrimiina muntaqimuun jedhe gadooni baya Rabbi yoom akka inni ta'e hin beeynu yaa samad jenna malee nu. Isinii galaami hawaasa keenya. Biyyattiin akka amma itti deemtu kanatti yoo deemne warri maslahaa qabatee qabeenya qabaa konkolaataa qabaa manneen qaba jedhee akkana mirqaanullee wallaahi jiraachuu hin danda'u. Roowaandaa ta'uu heddi biyyi. Namni nama ajjeesee gara seeraa yoo hin dhiyaanne. An ajaa'ibaa bara. Nama ajjeesee gara seeraan dhiyaanne biyya seeraa eega jedhame ka suuraan isaa badhee taa'ee mul'atu biyyattiin Ruwaandaa Guzuvlaaviyaa ta'uu deemti. Rabbiin aalama samaawaataa dachii qalaqeef dachii teennatti rahmata haa buusu nagaa haa buusu. Akkuma sahaabaa rasuula sallallahu alaihi wasallam Dachii seenan dhabanii biqatanii dachii teenna inna fiihaa malikun laa yuzlamu indahu ahad jedhanii sahaabaa rasuulaa amaana goone. Araba takkatti itti hin baqanne, Awurooppatti hin baqanne. Dachii teennatti nagaa goonetti Rabbi jidduu teenna seenee nagaa haa baasu. Nama nu miidhu nurraa haa kaasu. Nama nuu tolu bakka nuu haa buusu. Kuni kadhaan isin hin aarsin. Namni dhumataa jiraa. Namni miidiyaa irratti hin bahin ka wareegame adanni isaa hin beekamu. Biyyattiin gara badaa deemaa jirti. Majlisa maal filtanii gadi bayaa gadi taa'a. Nagaha nagaha lallabaa. Daqiiqaa edaa sanirraa nama raawwatame sanirraa silaa aalimni tokko manatti hin galu wallaahi keef yaa'anii. Biyyattii tana nagaatti buusuuf bakka jiran dhaqanii loltuu mara bira dhaqanii dhagaa nageenni biyya keessatti bu'a. Walaakin waan mustaqbala deemu Rabbii aalamattu beeka. Biyya teennatti Rabbiin nagaa haa buusu. Biyya teennatti nagaa haa buusu. Alatti illee salphanne biyya keessatti illee salphinna Rabbiin nu haa didu. Isinii galaamii. Kana ka ani isiniin jedhu. Du'aayii kadhaa, leeylii ka'a, Rabbiin kadhaa. Nagaa haa buusu Rabbiin. Nagaa haa buusu Rabbi ka nagaa hati nagaa haa buusu. Ummatoota ajjeechaa nutti qaxaxan. Ya Mililik zamachaan qabee haga dakatti xixiqqoo jala jirtu tanu ifa nuun bahin Rabbiin isii haa dammaru. Nama amantaa Islaamaa balleessuu deemu tokkocha Rabbi bootaan kenniniif. Kun amma lola amantaa godhuu deeman, lolli amantaa seenaan ilma kee yeroo gadi bahe wayita ol alatti reeffarratti dhufta, wallaahi. Reeffatti gadi baate ilma kee, nageenni hin jiru. Finfinnee teettee, Adaamaa teettee, amma baadiyyaa keessa nageenni dhabamee, bor magaalaan marti nagaa fixatti. Wallaahi, bakka ati seentu Rabbi malee namni hin beeku. Osoo kun hin dhufin nagaha buusaa, nagaha lallabaa. Hin tuffattan isin. Haasaa keenya jayyidan beeytan. Mallaqa hin qabnu, Land Cruiser hin qabnu, waan adda addaa hin qabnu. Walaa hirkiin rakkinna akkuma nu haasoynutti itti deemti biyyi. Nagaha buusaa. Abboo, ati zaalima miite jedha, harka qabaa zaalima. Hin saadinaa. Yaa Rabbi tiisi jettaniin kadhatinaa fi gariin ka Islaamaa nashiidaa isaan baasinaa. Ani waa isin gaafadha. Ani waa isin gaafadha. Wallaahi, waa isin gaafadha. Waan Rabbiin tokkochi jaalatu. Isin hin jaalattan. Zamana Tigireen biyya san bulchitu. Ani miliyeenan beeka ani. Nama Mallasii du'aayii kadhatu, wallaahi. Mangistii biyya guddisu jedhanii nama Mallasii du'aayii kadhatu ni beeka, dhibbarraa dhibbatti beeka, maqaa isaan dha'u. Nama kaleessa Mallasii du'aayii kadhatu har'a ammoo baga Rabbi isa fudhate jedhee du'aayii itti kadhata. Har'a mootummaa amma jiru kanaa du'aayii kadhata. Osoo inni deemellee baga Rabbi isa fudhate jedha. Ayyi insaan nama akkamii isin, subhaanallah. Wallaahi summa wallaahi, osoo zulmi agartan, osoo miidhama ilma namaa agartan, du'aayii kadhattaniif, wallaahi. Du'aayiin isin kadhattan tun nu fixaa jirti. Rabbi biratti wal gaafanna takka takkaan. Rabbi biratti takka takkaan wal gaafanna. Duniyaa ni nyaattan, ni argattanillee ni nyaattan. Jayyidan ni nyaattan, ni argattanillee. Walaakin baay'een turtan, waggaa 100 kanaa ol hin turtan. Haqa wajjiin dhaabadhaa, dhugaa wajjiin dhaabadhaa. Bakka zulmiin jirtu balaaleffadhaa. Nu haqiiqaatuma nama tokko jibbaa irraa hin qabnu. Nun miidhin. Nun miidhin jechuun badii qabaam. Nun miidhin, miidhamuu hin barbaannu. Hagana qofa. Nun rakkisin, rakkachuu hin barbaannu. Hagana qofa. Kun badii qaba. Badii hin qabu. Walaakin Rabbi nagaa haa buusu. Rabbiin samaawaataa dachii kalaqe nagaa haa buusu. Nama dhumate kanaa ka Islaama tahe hunda isaatiif Rabbiin aalamaa haa araaramuuf. Dhiiga isaanii ammoo hin balleessinii, duniyaa tanarratti nu haa agarsiisu osoo nu gara qabrii hin deemin, wallaahi. Kana Walloo keessatti wanni deemaa jiramu xiyyeeffamee Oromoo fi Islaama. Islaama. Oromoo fi Islaama dhabamsiisuudha. Namni ummata kana dhabamsiisuu deemu yammii zamachaadha. Amaarota. Biyya teenya keessa 100% akka 15 miliyoona akkanan taate Amaarri tuyinaan hin tuyinu. Amantaan kennallee nu dhoogga. Hadaaraan Oromoollee nu dhoogga. Nama nagahaa qaluu, ajjeesuu, ari'uu, qabeenya isarraa buqqisuu hin hayyamnu nu. Walaakin wayita dalagaan kun nurratti dalagamu baay'ee nu hammeessa. Baay'ee nu hammeessa. Nun dubbannaa, namni dhaga'u hin jiru. Akkana. Osoo namni dhaga'u jiraate sadarkaa kana keessa hin geenyu. Warri warra masjidatti baqate san masjida keessatti seentanii rashantan. Akka guyyaa Badrii san ummatoota Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam cinqan. Bakka tokkotti mootiin alamaa isin haa rashanu. Akkamitti isin rashanaa Rabbii alamattu beeka. Bakka tokkotti tokkoon keessan osoo nafne badhee takkatti akka isin bakka takkatti reeffa walirra tuultanitti reeffa keessa Rabbi walirratti haa tuulu. Wallaahi. Kana, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.